Laalamee hojiin dallaalota dallaalota tana laa. Kanneen markaza suudiidhaatu kana godhadha. Laa kun ilma namaati laa. Dhaabbadhaa irraa deebi'aa jennaan hin dhootana. Hanqa karaan kun toluu jennaan kun amma laa harka nama harka irraa cite kun. Harki lachuutu irraa citee jira amma. Tana foon irraa bu'ee jira. Laa tana miilli irra hin jiru laa. Mataan akkas daran gara duubaa kana fa'aadhaan laaluun hin dandeessu. Aboo irraa dhaabaa jennaaniin Nama ganaa gabbuusu jira nammaas. Ganaadha ganaadha bar. Kaan dhumee kaan awwaallee. Nama 40 nama meeqa keessa? Nama 40 keessa namni lama ka fayyaadhaa deebi'e kunoo. Kun waan harkaa jetee nyaate obboleeyyan keenya ni gartanii mi? Kun warra warra du'aadha amma gaa kana mee ilaala obboleeyyan. Nama 40 keessaa nam sadi dhufuun sadi moo lama dhufe. Afur afran kun beekadhu dhawaadha. Ha dhawamee dhufe malee ha lubbuun jiruu miti. Laa. Rukaaba tokko qofa ganama nu dura dabre. Saniin eegalee. Kaibiroo shaxaa sun ganama nu dura mure. Nuti zaa jaamurre rukaabni ittuma seenuuf ittuma gadhiisu. Namni 15 duubatti. Isin ganama kana kuttanii? Gadda kun nama. Afur bullee maan ta'e gafa. Eenyu isin hin deemu? Diinaa fi minaamin badaasaa jaaniin jira. Ijoolleen ifif baafatti san ijoollee aboo kottaa jaanii. Safarri wanti wanti haa ziyaad gursumoo hedduu dhume. Wallaahi. Shamarran kuttise. Eh Shamarran san nama lama lama nama lamaan dhufeen sa. Micoota ka kophaan. Takkaa dhufe. Fakkitti amma dhufte kana malee hundisuu. Afaan Oromootiin hin jirtu. Isin onni dadhabde moo maaliif akka ciifte yaa? Baga rabbi isin baase, baga rabbi isin baase. Alhamdulillah ijaa. Isin hoo boru qabeenyuti. Wallahi kophaa takka illee yaa'ina ayyee. Jimmaan oome. Koostai. Eessaa dhaamte mee? Harka kana walitti. Dandamata dandamata kun dandamata. Dandamatte ati. Hadhumee hoogamta kan igaan. Facaatuudha tun. Facaatu kanas. Alhamdulillah ji baga rabbi si baase. Namni dhumaan hedduu jira achi. Yeen. Wallahi. Akkuma dhagaa kana tun cichiisu jira bara. Namni isin oofu eenyu dura? Ali isin oofu jira? Aliidhaa fi Muniiriin bitanii beekta. Een hin beeku. Duba isaan nama dhaamaa kanaa fi madoo hunda dhiisanii kutarree ganama kana. Ee. Nam tokko garagalee dhiisanii kutan. Aboo rabbii rabbii yaa Oromoo tana Ilmaan dhiiroo. Oromoo kan kan lubbuudhaan bakka tokko dhabee namu nyaata dhabee kan cinqamaatu jira laamma. Koo kooti haase kooti Oromoo tanarraa dallaalotii tanarraa haase kooti. Kooti. Koo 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 dallaa. Koo as ta'i. Koo akkaataa itti si oofan Oromootti himi kootu as ta'i. Sa'a meeqatti? Sa'a takkaaf cina itti naqan sa'a lamaa osoo hin ta'in. Osoo isin dura deemanii isin irraa hin laalin. Sa'a takkaan kun ganuma itti naqan gisee itti naqan jechuun gisee dhaabnu dallaallee osoo nu dura deemu namni takka hin tuqamne nama 60 keessaa nama hunda fixee fi cahaa kutanii. Dhalaa inni sumarra fixanii wallaahi. Beekumu. Amma dhalaan achi dhumtee miilli irraa achi teefi kun kun hedduu. Nama 10 ol warri mana kan gara galan itti rabbiin nu baasee keessa. Anu akka ilaalli asirraa jechi wallaahi konkolaataa. Konkolaataa rabbiin nu baasa. Alhamdulillah iji fayyaa ta'e rabbiin si deebisuudhaaf. Gololayyii kanarratti nama lama kan mataa dhaabbata takka irraa guure laata nama dhiiraa nama lama rasaasan deemsaa inni dhaabbataa mataan irra hin jiru inni dhaabbataa mataan irra hin jiru. Eessatti biyyaaf? Akka jaata karaa argee lixaa. Harargee lixarraa anaa jiroo? Galatoom. Sanuma amma dallaa tokko kan mana tokko tokko isin deemsaa deemnaa fi dukkaanni isaa akka lifaa tokkicha isin deemee ashiira naa kanneen ma waan dhuguun naa kanneen lubbuun tunu namni itti deemin jedhu. Hoyti isaan al dabran isaanis kanummaan mana tokko ta'ee Budaa jiin budaadha sun. Naasuu Oromoodhaaf hin qabu sun. Jimmaati ooma akkam jettame? Akkam jette dallaalotii isin qajeelchite tanarraa? Osoo isin irraa hin laalin itti isin naquudhaaf. Warri ati beektu qabama ni jira? Ayyee baga rabbi lubbuu isin baase isin hagaaftan ayyee. Baga rabbi isin baaseeti. Ati maal taate hoo? Ee, iboocha. Aadiidha waan rabbiin namaa qoode hin dabanii. Akkin jeeti. Hin boo'in imaanaa sabrii rabbi si haa kennu ayyee. Shamsu. Hin boo'in leenca kiyya ayyee. Isaanummaa sana osumatti nutu bar dirqumaan itti oofe. Dallaalum sadaati fi ijoollee shoddeen takka afaan ogumee kakkan na dallaalti. Yaa obboleeyyiin biyya Oromoon dhumina. Isin dura dhahamneen dhumina asuma jiru qurxaa akkana kana qabnee itti deema sodumaa wallaahi akkana itti deema. Itti deema daqiiqaa obbo diidamii takka saaroo osoo dandaabin itti bane obbo diidamii takka jechuun saaroo. Ayyee Oromoo teenya dhagaaga akka akkanattuu nu Oromoo wal fixu jirtii dirqamaan gartee dantaa maallaqaatiif jecha akkana wal godhu jiran. Nama dhibbaa torbaatama irraa rukkaaban gaanu namni hanga kun deebi'e nama kudha hin gaanu. Nama 170 irraa namni shan immoo jaha deebitaniimi. Isaan biraan nama meeqaa kan jira. Maaliif bochaati? Deemtee gamas dhaqi mana geessitee xeema. Kaanni dhumaa kaan akkana taariba yaa kaanni dhumaa kaan akkana taariba yaa Oromoo tiyya kun olaalaame yaa olaalaame. Maaluma rabbi nu godhe yaa. Kunoo kaan kaamera dheessa kaan itti ol fiiga. Arra arraan tanaa nama meeqaa du'e nama 170 dhume kunoo kaan illeen akkana yaa'u jira laalame yaa'u. Gaafa rabbi nurraa guutuufu. Way jiruu Oromoo. Laal kaan miilli irraa citee laal muka jala ciciisanii gartaniimi.